yoo yakkam jirtan daawwattoota keenya nageenni keessaan badhaadha bokkuu podkaastiin jalqabee jirra. Abdumul komii kennaa waliin turaa anadii jaataniiti. Anallee mabraachuu aannis. Anis boontuu taaddisiiti. Waliin taane akkuma beekamu yaaduma yaada qabnu har'a. Sirriitti irraa kakaasna akkasumas. Dhokkeerraa kakaasna. Dhokkeerraa kakaasna sirriitti. Garuu maalirratti haasofna yaada akkamii qabu? Beekamee yaadi kenninii dubartiin tokkoof dhiirri tokkiin hiriyaa dhugaa hin ta'uu danda'ani yookaan beest firiindii ta'uu danda'ani yaad jedhu irratti. Gingilchi. Gaaffii cimaadha. Dhiirri tokkoof durbi tokko beest firiindii ta'ee waliin turuu ni danda'a yookiin hin danda'u. Gaaffii cimaadha. Baay'isaa gaaffiin kun namoota baay'ee keessatti dargaggoota baay'ee keessatti deebii. Kan hin arganneedha. Namni inni tokko ta'uu hin danda'a jira. Inni kaan immoo ta'uu hin danda'u jira. Sababii isaani. An ta'uu hin danda'an akkamitti? Akkamitti? Ta'uu hin danda'an jettaa? Hin danda'ani. Maal beektu? Nama tokko yaadame. Dhiirri tokko waan gaaffii hin qabne durba tokko wajjin yoo beest firiindii gaafa ta'u kan inni eegu opportunitii tokko eega. Battaluma isheen durbaa suni dhuftee abaluu koo amma isheen jettu qofaatti eegan maal beektu jira miti amma of yaadaa dhiirri tokko simbukkee jira beest firiindii akka jettee taanii si wajjin hin jiru. Ati gaaddeenyaa qabda rileeshinshiippii keessa jirta. Inni turtii kee yeroo hundaaf dhuftee itti himta. Har'a waan wajjin hin dabarsite. Waan waliin gootee hunda isaa dhuftee abaluu har'a isaa wajjin akkas hin godheetta itti himta. Yeroo sana sirkaa fuudhan dhaggeeffata. Yoo itti tole itti tola yaada bareedaa sitti kennuu danda'a. Itti hin tolle taanaan immoo yereema bukkee darba. As biratti garuu bifuma karuma inni barbaadeen illee komantii si kennuu danda'a yookaan immoo namni kun hin ta'u jedhee miirri of keessaa qabu waan beekuuf karaarraa illee namoota sirriidha jettee qabatte illee si. Silumayyuu gaaffii tokko silumayyuu hiriyaa dhugaa isheen jettu kuniyyuu shamara wajjin hin ta'a garuu isa dhiiraa wajjin hin ta'u. Baay'ee walitti siqeenya hiriyaa gaafate nama wajjin hin taatu walitti siqeenya hedduudha kan gidduu siddu keessatti. Maaliif kan jetteef immoo siinuu jalqabuma isaa dhiirri tokkoo fi durbi tokko by nature jechuudha. Dhiirri tokkoo fi durbi tokko walitti akka dhufan kan godhu jira jalqabuma isaa. Lammaffaa immoo namni tokko akkamittiin wal jaallatee jaalala keessa gala jalqaba isaa. Hiriyaa dhugaarraa akkamittiin gara jaalallee keessaa. Ani nam jaalalii akka kiyyaatti walitti dhiyaatteef yookaan wajjin dabarsiteef qof jaalalli si qab jechuun dandeenya. Maalirraa si qab? Fakkeenyaaf namni hedduun halaalirraa wal jaallatayyu. Naman beekna akkamitti jaallatee jira. Haa ta'u. Halaalama jaalatee akkamitti gaafadhee waliin haasa'a. Halaalarraa. Yeroo baay'ee akkas. Halaalarraan wal jaallatatte jedhamti. Halaalarraan gaafa wal jaallatu jalqaba isaa. Tiksii wal godhaa. Chaat wal godhaa miti. Wal barata. Garuu jalqaba yoo akkamitti filannoo kee goota nama fageenyarra jiru. Nama fageenyarra jiru akkamitti. Fageenyarra jiru osoo hin ta'in fakkeenyaaf nam fagoo laala turte karaa irratti argite fa'a itti dabalatee nama yeroo baay'ee argitu fa'a malee walitti dhiyaatteef waliin jiraatteef qof wal jaalachuun hin dhufaallee jechuun dandeenya. Waliin ooltiif waliin jiraatteef qofaaf jaalala keessa hin galte jechaa hin jiru. Nama fakkeenyaaf siin kaasa nama akka. Sooshaal miidiyaatti siif tuqa. Namni sooshaal miidiyaa irratti wal jaallate tokko yookiin immoo walitti hiriyaa wal godhachuu jalqabe fakkeenyaaf namni tokko rakkatee inni durbaa yookiin dhiiraa rakkatee walitti haasa'u jalqaban. Isaan booddee maal jalqaba? Ganama teeksoo illee gochuu jalqabu guyyaan jira, gidduutti jira, dhumarratti illee jira. Utuma jedhu footoo naa ergi, footoo siif erga jechuu jalqabu. Yookiin immoo inni dhiiraa yookiin inni durbaa waan ta'e tokko barreessi poostatu barsiiseera. Amma kanaa hin galle. Siin dhufa kotti. Jalaan bahin. Jedhi haa ta'u. Walitti siquudhaan akka namni jaalala keessa galu hiriyaa dhugaarraa hafee darbee jaalala keessa akkatti galuu danda'u siibsuu barbaadeen. Isa booddee sitti hin dhufa maaliif hafee yoo inni. Feesbuukii irratti haa ta'u sooshaal miidiyaa irratti wantoota tokko waama xiqqoo poostatu barsiiseera taanaanii. Gidduutti yoo waan xiqqoo see dhaabee ispeesii kenne maal jalqaba? Inni durbaa yookiin inni dhiiraa maaliif badee yaaduu jalqaba?
جالكم مرتيو هريا توف جالكم أكمن هريا لغتاني فكان يفنو جولن دبرتيو أكمن هريا تاني برمسي والتسي فينان ولا تكتانان ولينغو دشارفنان هريا تات أتشو دبرتامو أوجي والتسي فيدي هوجين هريا تاو دندت ثم سبب مالي نمتو كلين هريا تاو سبب جر جدو كيس سبب سنين هريا تات فكان يف كلاس ميتي كلاس توك برتتانان هريا تاو دندت سبب كلاسي تين إتى دبلاته هوجي كيسيو قالتامو سبب هوجي تني ريا تاو دندت أكمل هريا تاو دندن سبب كنان إسن أكمل لالتن أن نانغلة أن يارد كيسن نكما فرا إيش هريان هرياني أك جرامتي أكسينا تللي هرياني إيرافي دربي كان أبولا أكما أبولي سكوتين لا لأنني أنا فريا دوغا دبكة بكن ركنا كوت بكة قدكو بكة جمتشو كوت إسدنا في جرتشي كان أركو فباكو بولاكو درسي تبدأ ولد إسادة تبلبل وسادا وانندو ما كان تيما دو اسادا جتي ات لينا ما كاوت يوجرات هكتسا يوجرات اما تشورا اندرا كرو ريا دوغا كان غارن هيتي قرو دخف جديتي ابالو كدي حرس يادير حرس يوجين ديت كوچو بربادا رجلي فت قرو دخف انا سكونا يان قرس يادان تو ريس مارون تو راد ديمي يري ساتيكادا كان اوما مالكوني كوني مو مغر وبوليسي كانكي سجاله چوندندو اها كانين بيتامي اكو بوليس كيتي يولو لا الىالته ولنجرات تانان ركون قب الىالچ كانكي تيتو اكني ريا دوغا سي تاوله كانكي اكني ياد ججيرتوله گوچو دندا كانكي سري تو دندا غرو كان سامادين بيتا سجاله چوندندا نميكون يوكاني موتي نمت بكتي جيرتو كاني نمت ودينجرات جراچو دنديس نمي نمي سنمو سجاله غرو ستنيمي سلام ريا ديغارو ريا دوغا كوتي بيرسنتي دي باكي 100% ستني ما كوموندو غاربي انت سمنت اومالي دي ريتوكو اوبورتونيتي اي بربادا مالي سبيسيتي كوسي ايك سران كانافي يونكن يوسف بربادو تي اي سي ان بربادو تاسسن بربادو قاتي بارتي باريدس جرامي نوت دوربي دي ريتوكو اوفيتي فدوغا فبربان وانتن اكتي نوت غوني جور دي أنا دايما كان أنا سلسلة سلسلة لاتي إسا جرامتي جرابا كان دربي وانتا غافين كامني إنما تروت سيكونون سورغن إنجالت كاناف كان إلالا إيريتشي سنبربادو تانا أتو وان برباد يوت تغوتي ساتي أفاقر سي سبجتة ساتو ناكاسي جالت فاكاسي غافتو في أنا منتي أوانكي وان برباد يوت غوچا إني سنبربادو تانا غالغالي چيك سنغو aku mangane durbille ni bar banu ani ani beta eh yen tau eh janno santa bitna ani wani na galu tinjire yada hiriya duga kan best friend jedurat kamani volti fide man tolti fide hiriya duga chun akuma anafsi hiriya dubarti tan ir wajinille taun dandeena atao shi wa ma undo macalma obali seki وجين ولفوتي جول قايلة قرشون لاندي سمتي قولي ساها إيغا هاركي إيغا باكيرا كيرا سر أمم نايس اللي وانين تاون داندي نيف في دم فيديو فيزا أمم أمتي أكو مكانات إيغا توكو جين إيغي كي سنتو كوميتي تانا جرام دي قولي ساكي مجا هاركي مجا باكي ميتي تاناني إيغا ساك هريا كو دوغار جتة سنو جين جالي لكا سنك أمني مالتو سي قول by nature that it is akam malto sigol ilmen namatok samusat is ajajamti samuketin ajajamta tanan wan atiyad ko fata dunya kan ratta mir kan ke kamiyu ofra do wite qabun dandet kanaf jannan jalqab rat malra ofaman sise jalqab hiriya kiya jede jalqab hiryum kiya glumat an malifna kas sinjade beta taun dandan kan sinjadef riyaka riyaduga jede namani dalu tokkon qaban tore sana bodde ana kuma dugati ni akuma ta selajetin riya dugati jede tan nilala tore garo mirja lala keza gafya kasi nafde ese an kan nilala gifti ko duga akuma akuma selajet yero baye si walin tore akuma ta selajet amma garo nende dabe akuma ta selajet even
نمك كسي توصيف تاء نمك كسي إسافني يو جرامتي كاني نمت رياكتيف جاكا كناتو نمك كناتيو جين ثاتي نا قتي أمانة ثابت توف وانين نك أبوس وانين أبيس وان بيت توف أتير يا كل كلور يا دوغاتي جت وان يا دوف نمك كسي توف وانا كسي إنتني جت شوران ليس سنة بودي أنا كوسين جالات نتوري بريدو مچو سايو جالالنا فيكم دابا غارو جالكا بركويت سديبامي هيريا دغوما بربادو تونتين سجالته كرا هيريا دغوماتين سد ياته سيارغچوف يادو دندا اكمولي اكمتولتيا توت اچا ماف سنج اكسمانف سنج دميتا جالكا برت كاف سدياتو يو سجالچا توري ارغنا تسقي ولا جالات ارغنا تسقي نجالات كاستاو دن اي نا كاستين بغا دغارون سيلو مايو ديمسا ديمسا كارا ديمسا نغات جرامتي فقط انا دي فقط مالي تاو دن دان بيكلو يعني زما وان من را لالوف يو كانمو وان تارغيتو تكون جرامتي ري يو كانمو وان تيادو متي نميكون ريادو غا ريال قلقلو تيتي وان بي وان ميك وتيهمتي وان كي بي كي يادميت انيني سمو قلقلون علمين نما أكما نامي أبليس وفي جالات شون دندن أبليس كان كجالات شون دندن تومتي وما موان تيف أكاسي متي كناف أكاسي تاون دندو ده توان يا تيف مسلو أبي تام جال كابد قتيا فمانسي ستيف ملي تو أبليس هو بعدي ججيرام لو كان جالات تيف أساس جالات تمارين بيت غافين زي كافد أيه وما مو ماني تيم أبليس كجالات شون دندي ساي جت وما مو عند دندا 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 أمو قتيا جت أمي توانتسون ولكن إسابودي مُجَّان كوني أتي أكانتي أتلالتو أتي أتكانتي تني إسالالتو جالل ما دوغا دوار هيريوم ما كفاد مُجَّان كون مو أكانسنجالتو يمكن مو يرو بودي أكاسيتين جدرامني مال مال بيك ماريف سيتي أني فكان يفنا ماني ولين غودان دي أغم مالي جروجر نيتي فودا إلمان هوراتيجر best friending kidachu akasin jetu ash an gabe best friend angaro kasitin kanin yadu angar kasiti yadu sena ka keti atimani fakasi yadu dandeti sena ka keti rawochu ni danda je kanin yadu tokku sendru ba yonkini sambar banne tasumun bar banne lamma famo irille wan bar bade kesum fakenya ba akasati walti sken bar banne sinil lamen harkijal isiratu yada jechu jirta osati yadu duwatte bekaman anam demo kasalin jecha juru isiratu iradu waje san fude dale jira salin anin gama iradu waje ilmi orate jir taudanda taudanda ay taudanda taudanda garu taudanda yajedo sun durba chalma durba chalma irri bakka duwa durbi qabdu yongin bakka da durba tokko kesa galu yongin jalalle jalal durba qabar qabsi su daftirri baye shortcut in fayeda yo maselle konif nagaru dudatin beta ash sinde bis malif kakas jetinuti ash experience mata ko rake elle sit garaketin nuf garu tirri tokko sin barbadu tana waan barbaad jiramti nuti shamarran gaaf jiramnu dhiira tokko yoo barbaanne wantin aktiin tagarsiisun jirra wantin goon jirra dhagaa sargachuun qaba jennaan dhagaalleen falaxuu dandeenye hin falaxu dhiira tokko barbaanna sin dhufanna dhaggeeffadhu amani waan kana haasaa jirru is jaalachuu yookaan akkinni na jaalatu gochuu miti barbaannaanii dhugaatii miti isuman siin jedhe baay'inee chaar dhiirri tokkoof durbi tokko akkasumatti waliin barbaadu walin barbar by nature wal magneting dut wal tifidu tokko jira baqa mal ina umamada tokko lamma famo wagame qayyo hriya ayote hriya kiyote ni dira si barbada tana at single status boyfriend ikabanna nile barbada tana sin barbada tana wan barbada gode si argachu ndanda wan barbada yote boyfriend ikabatta le space ega kana tamanu ndo difa ndandesa lamma famo an gara mata ko ti gafan nufu
kutaa kudhanii aangaa yuunivarsiitii waggaa lammaffaatti hiriyoota shan hin qaban ture. Normaali ijoollee hiriyoota koo ijoollee dhiiraadha. Xiqqoo maa ka'e. Jiraamti maatiin haala tokko ijoolleen durbaa siin taate durbaa hiriyaa durbaan koratti minaan jedhan maatiin kan si gorsan jirumti sababa akkasiitiin mataa keessatti guddataa gadi dhufee fi kuta kudhanii ka'ee yeroo xurutti of baraa jirumti jirtamti yeroo xurutti of baraa dhuftu waan baray'ee raawwatta. Yeroo sanatti hiriyaa shan hin qaban ture. Hiriyaa kutaa kudhanii ka'ee jechuudha. Kutaa kudhan kanaa ka'ee hanga yuunivarsiitii waggaa lamaatti boyfriendii akka hin qabu beeku ijoolleen kun. Boyfriendii kan hin qabadde akka. Sanaa jalqabee saachii jalqabee waggaa 9. Isa booddee maal ta'a yuunivarsiitii galee waggaa tokko isaa wajjin ture waggaa lama irratti bireek goone. Boyfriendii koolii jechuudha. Isa booddee warra hiriyoota shanan kana keessaa warri sadanii jaalalli hin qabeeni bakka. Maal godhu eessa dhaqu? Hin qabeeni. Jalqabumayyuu hiriyaa dhugaan turre jechuudha. Siif akka ilaalcha keetiitiif eeyyeen. Akka ilaalcha keetiitti garuu gaaffii tokko gaafadha. Ati si gara kootti deebi natti deebi ifa gochuu qabna. Hiriyaan keenya dhiiraa sun yerootti hiriyoota dhugaadha jettee warra sanaa wajjiniin taatu maaltu itti dhagahama ture? Hin jaallataa? Hin barbaadaa? Omaasiin jechaan turre? Bakka inni kan inni beeku. Yeroo isin wajjiniin baasanii hiriyaa koo tattanii yeroo isin walii bilbiltan? Beekee. Maalifii isaanillee inni hiriyaa koo akka ta'e beekuun. Nama gaarii ture. Yeroo baay'ee kan wal lolsiisu yuuni boy friend kan keeti. Dhugumaan hiriyaa kan ta'uu isaa waan hin amanne. Miti ta'uu ni danda'a garuu akkam beektaa amma fakkeenyaafi yeroo hundaa waliin oolte taanaan. Baatii kan galtu innillee boy friendiin keellee beeka taanaan ijoollee hiriyoota keessanaa wajjin waan ati gootu tokko tokkoonsaa narga taanaan wanta itti namanni yoo jiraate inni wal si lolchiisuu danda'a. Garuu wanti kun tokko na amana lammaffaa hiriyaa dhugaadha jedhee inni yaadeeraan. Koo akkiin hiriyummaan dhugaa akkiin jiru yaada isaa irratti hubachuu danda'a. Ati gara samaa fudhatta inni kun amma balleessaan isaa bukkee miti. Wanti guddaan inni kan amane si gadhiise irra taanaan hiriyaan dhugummaa jiraachuu isaa nutti agarsiisa. Kamiif kan walitti fiddaa? Yaada keenya keessaa kan baane amma isaa hadiisu. Inni waan barbaade haa yaadu isaa dhiisu kan isaa otoo hin taane amma. Warra hiriyoota kooti jedhee waggaa 6 waliin jiraniiru hiriyaa ta'anii jechuudha. Waan hundumaa beeka. Annillee rakkina koos bal'ina akkos yoon wajjin boy friendii koojjii wallalti. Inkaan isa kanallee miti wantoota garaagaraa waan hundumaa. Even dhufu koollee yoon dhufe nama itti hiriyootaan itti maddudha. Hiriyaa dhugaas ilmayyuu waan tokko hin dhoksitu. Isa booddee maanni. Kan isaan natti geeddaraman jedhaa jiru ispeesiis argatanittidha. Kanaafis hin jechuu jira jalqabayyuu hiriyaa. Ta'uu hin danda'amu. Amani bakka ta'uu hin danda'amu. Geessetan. Siin xumura. Isa booddee maaltu ta'e? Kan isaanii natti geeddaramu taate. Isa booddee ati illee isaaniif ilaalcha akkamii qabda turte itu jettee na gaafa si deebi'a. Maalif beektaa? Isa booddee maal ta'e warri sadanii kun gaafa jiramti isaan keessaa kan ifa baasee na gaafate jira. Akkasumatti immoo akkasii jaallatu aktiisitti kan agarsiisu jirumti waan si kunuunsuudhaan haala adda addaa sitti agarsiisanii. Isa booddee sadan isaanii nan bareen. Maal jalqaban? Walitti naafuu, wal loluu jalqaban. Silkii dabaltee fi turte jedhanii waan isaan jiramti reaksiyoon isaan deddeebisan akkasitiin irra bare. Garuu immoo kan nama dhibee baay'ee nama raajessu. Isaan sadaniin qobaa kaa'anii warra lamaan hafan irraa isaan keessa. Garuu siluma. Siluma iyyuu hiriyaa dhugaa miti. Adeemsa keessa waan dhufee lakki jarumti sun iyyuu hiriyaa dhuga jechuun yaadaa turte kaati. Adeemsa keessa waan gara yaada kootaa isin deemsa malli dhugaa. Adeemsa keessadha kan gara jaalalaatti galtu.
أنا جرا كورت ماله مالف حاجة إيشين بريك قطط إيجاني إيشينش جالاته وريله إيش جالاته سينما يوهر يا ست كل كل دومي تكا إيشين يا دان تورتي شون يان يا دان توري أنا كان إيشين جري يا دان توري أنا كانني بق بينات أمامتي والتفيدو دندا أولمان والتفيدو دندا أكدي جالاتو سيقوشو هندن دا كان جرو سنتيمو في الأمالي جالي كباكو بقى سنة بوي فريندي كباي سما لنا مقرب رايا دون دن دين ينتري دارو مالتو أكن يادو مقودي ناكتبان جالات لكي ورغة ماني جرو ورغة ماني سنة سجرو غرام أتاو غرو garu ya diko sini gali ramti dem teni garu bakka to kuratti si jalaq fuza bakka ya adem siki olman ke hal dijrenya ke ti wani tefenya ke tumurtesa rafa gotana gasit rafa gotana ni yadu isu dandesa garu mot wani na hoji tanan akum jalqa barakasinet sabab hoji tanan sabab barum santanan wolti ufte hiriyata udandeta dandesa sabab male hiriyata udandesa sabab ma wala tirfeenya ke sanif sabab ma jira dira di city hiriya dubartiyu yokin barumsa walti sifid yokin oji tolti enema doga baka nanne tok walti siqufi sata riya doga walina ataw jalalewus walin taufi garo hirji walti dufte hiriya tawdan dit oji hiriya tatemo gara no garo hiriya qofni hiriya dumani baradi rajrachu ndendamachu garo anaf walti dufenya ke santiyu murte jalale ke sei jalale ke segalu dafis galu disu dafis walti dufenya ke walti dufenya fi ilalch atitilatu ilalchatini hiriyu mafqab esh ataw tisabda baka wayde mun barbade yete to bilbil te jarasa sanawa ilalch mayote eyu ilalch mayu amfakenya fisan amayu ilalch ke sanballistani jirta fakenya famman bod hiriya dira hiriya duba qabachu ndendes mani fenan ilalch ke san takabade jir badunati amman bodale wamatiyu umamatiyu selaga fadira durgo lekefto reality jiru na malfe reality da jenne ilalch koti na manzuran wan be ku fujju sha wan be singa fatta silumayu silumayu ilalch du baraf qabdu iraf qabdu to komiti to komiti to ilalch gafan sinjedu miriti qabdu to komiti ichun garagaru masalatinal onni brandur baka akka sanasi akum hiriya dubra ilaltu akum sunit hiriya dira le mirri sanasa garu wan gargar ba fatu fakenya hiriya ki kadira hiriya ki ka ga fitira ojinu ga fitoko se gafadu ka fitoko ojinu bul ga fitoko se gafadu ayye ama hiriya dira ka boyfriend dik abda ajen ayye yokanimo e qabda inni gafa hiriya dubara ti jede saati barbaade ti argani saati barbaade ti wajinni buna duga bakkoi kotuna fudi gafa ti jede akke fudani inni qawachu da jalalo li wol qabaste daga aknam sunit wolti duf fakenya garba ko ette farta onistu bakisa qabamti bakisa qab fakenya hiriya kan keti bakiyat qabtu hiriya dubarti le tanan yero nat woli dawu gafi to konji gafa atime yade akasi yonkinmo hiriya akasi han تاسن نتينجي درن جتو كابتا اش مالين بيك تا كان فودي جو جتت كان فودي جولي هورتي جر جتت كان انفوني اما سينجي تي جو جرا سيتي اجي غالي مودل ريق جرا سينج اش ايسا ايسا ما ها هوت غرو ها غمو دي سيبو اجي كو تاملي نا موچا كانا موچا كان قرو داف جد ايتي يمكن مو هريا اوغا كان جدي كون ugo mane jallata mo na injallata yonkinmo ana wajin jalale ke segalu ndenda ndenda ujachu dafi duga marabbi ofike baka wantin je ilaltati date godi daw bilbilin na rage fa dibashuri na meti amango ne wanati gochu kafso tay rage godi ni wen sayu qoru daf jel iti dawwali iti date godin otwati selki ke enchofini kanni fi gadu laki amama yo no amasi barum barbada ايه بربط اما بالبلي فيتي يا دكه كده مركو كم دندا ايه دغان دندا بالبلي فيتي ان يا دكه كان سي قبن توري غرو سنسودا تشان توري جدي ميغا فد ان سموكي ياف ننقال فدا مالي ركون كم ننداي سا كانافي مالي فكته سنتيمو ايه يوكس غوتان كون اوسو ناولين بيست فريند تايجرو
انتلتوك جالاتي وجين وان اغمتاني اكن وري والجالات اتي بلبلت تشوفناني سبابا وجين وجين نجا اتي بلبلت تشوفناني ديري سرا وان تكون نرجك انا غركيتين اسيتون بربانا كاتين برباني مجانون يو اتي يان نغرو حرمو دنديسا غرو اني يادو ديسوسا مالين بيتا ايمبيكا مالين بيتا فكينف فكينف هيري يادو برتي غاف قوات نمدو كجالات تتارن اشيتي مودنيت اكازيمتي اكاسوم تاي مجان كون فيناتي ماتي اكوما قلقلوم ما نجا دوباتي سان بلبلا شي برباني وانا غمو جين ثاني بول لغم سينه فولول برسيسنه اچين اشيلنس جالاتي ولين جالالي ثاني جرانم فكينيا ام اشيلن انا فرسبكتي قبدي نلين كسو او غار اجراچون دندا غروم موچورا ما نبيت اما كانو سينه اتي ام ان غبر بادي برتنتي باول امان رنديس اساسا نغرو اتي بلبلت تشوفتي مباكد مبربان قيه تقيف يونا كزدين مالاف دي بسودان دي سي جي اسا اسجرو الى لود اي سي سر دبر سيف اجيني الى لي ملايم چانكوني اوتواتي كراتوكو بنتي في في غام ريادو غا قلقلو سبراق ابو ابو وا ابو سوداتيس زياده ككنا قباچو دي سودان دا وكانت تيلولو دندي ساي وكانا كانا كما كانت زياده تر اتكمتنا يادا كستنا يادا جتيني wanni akasta wan denda of maybe see so that is the denda and you are kasje ene tasa rumu iruma ma se kasya na da bitan kan nangal mali fakasya dun barba siruma yu dira akasmi iriyata un denda by nature na akasma da na kasit tim fred ta un denda ani wan of fred targaji selajete tanda gafito ko fu to hasasi ke sedi yan wan tan ya de to kotur durba fu durba tane hira yero dira walin jirachun dandenya sale nu dirqi si sejete turte 100% I'm sure. Okay, do you want that if cough? Eh. Kuni bae na matursi. Sa malif je. Kan amat si mali la bekta. Kuyan dubartota. Mali la bekta mali matu na man si sala si jetu. Beta also beta miti. Ne malu garu shi. Yadi kana kanafi yadi kun nubratle gudunfa yadan ergenira. Furani na. Ati si sound danda danda mu jetarta nu mu thon danda amu jen. kanafi dawwatut li yadi sanqaban akuma nunu tirati wal falmi nuwanti injenif qamna atimmo sagalake qabdi senis qabdi garo karase jiru qofa beti amma amma rasin dugar karase tin fakkeje dugakan samane san daga ujra miti ke sanni kana samane san daga ujra ammo ani samane isin la chubir yadi kanafi fakkeje jiru yadi hata ya kanaf yadichi yada mo ante garakin yofita oso sila isana mansisina tol ture arti kena chine esa dofte esa fde yo ante juro esa fde wana kasu yachi setu sumo jira en sababa gati kamnu fi mulla tabaram bakenya fkanshe jalu maniyo sirin ture jale yada kan ketille na kasu dubbi jale so kam jale timu cha አታው ሲኒ ፈጠረከ ንንቀው አከ በርባደት ያድጋሩ ያድኒ ኩኒ ያድደ በላታ አከ ደብላታቲ እ ሻመረን ለማ የሮባይ ሪዮታን ተው ሪዮታን ተው ገሩ ከን ወለለ እንደደፈኒ ወለሉ ዮንኪን ማጅረም ዲያ ማፈከኛ ፋን ሄሪ ያድሩ ባጎራደም ቢኩ አኩማኮ ያደከሲነም ሄሪ ጆሊን ሻመረን ይቀበንጁ እስን ቆነመን ቢ አንጀል ድርባን ነጥንደረ ድርባም ወድሪ ወንጀል ማልራን ከንከስ ነጥባካ ተገብ ድበርቲን የሮባዬ ድበርቲን ድበርቲን የ ሲ ድበርቲ ቆይ የሮባዬ ድበርቲን የሮባዬ ደተሊስታ ማለት ከሱ መጥለ ዮ ስትበረዲ ራቴ በቃ አረነት በረዲ አራ ወንባይ በር አማ ድበርቶኒ ባይ ነው አማ ቦንቶኒ ኤንሲኬ ባይ በረዲ በቃ እንተው እንታ ማን ከሰ ቦንቱ ኬንሳ ታራ ጎረቲን በረዲ ወያት ፈቲ በረዲ አከሶል እንጀነ ማለት ስትበረዲ በረዲ ወሊ እንጀነ ማለት ነው አምብራ ማለት ፍለዱ ጋ ባያ ገርታይ ትቱ ሪያ ዱበርቲስታ ሪያ ዲራስ ሪያ በበረዳቱና ባ ቢኩ
Sajechu na dogaru. Agase da gajuru. Oh, riyo takka kisani kawachu kotish chalala. Gudan sini kapo bayi sini kalati fadda sini jachajirti adi. Akasiyote ille anle riyo takka wangaru. Akasiyote ille anle riyo takka wangaru. Mali fiyero bayi wali jiruun gargar lambaasu danda fakkeenyaaf gaaf high schoolii barachaa turti hiriyaan kan kee high schoolii high schoolii irrattaaf gaaf yuunivarsiitii seenti hiriyaan kan kee yuunivarsiitii yuunivarsiitii irrattaafu yeroo baay'ee haali akkasii yoo uumamaa dhufe hiriyummaan gargar baduu danda'a. Itti dabalatanis wal amanuu dhabuu jira dhugumaa wal jaalachuu dhabuu jira waliinaafuu jira sabab sabab kanaan kakkakkai ijoolleen durbaa. Yeroo baay'ee hiriyaa ta'uu dhabuu danda'an garuu baay'ee wal miidhan ijoolleen dubartii yeroo baay'ee akka malee wal miidhan. Waan baay'ee kan waliin dabarsanis immoo hin jiru. Agam maallee kan waliin jiran hin jiran yeroo ijoollummaa isaanii irra kaase. Silumayyuu hiriyaa waan dhoksaa hiriyaa dubaraati. Ammoo gaaf garii ammoo ati waan hiriyaa kiyyaadha jettee waan kan kee itti mattee. Waan maatii kan keetii itti mattee waan kan kee hundi itti mattee. Si caccabsuu danda'an kanaaf. Sababan qabaan garuu kanneen akkasii hin jirre maal beektu? Ammoo ilmeen namaa tokkoo miti. Sabab nam tokkootiin namni cuftii akkasiidha jennee yaaduu hin dandeenyu. Kan gaariinis jira kan gaariinis jira. Akkuma hammeen isaa fudhattee gaarii dammoo itti dhiyaattee ilaalta. Kan baay'ees miidhe tokkos hin jiraata. Kan immoo siif immoo si du'ee. Maatii kan keetii wal qixxee si ta'ullee si ga'ee simmoon jiraata. Garuu lamman isaaniiyyuu bifa tokkoon ilaallee shamarree hiriyaan shamaraa waliif ta'uun yookaan immoo hamtuudha jechuun dandeenya. Ayyee sabab maabiraatii haa dhageenyu. Maabiraatii isa kana waan. Harmee koo haati koo kan nadiis waggaa 16 anaan jechuudha. Yeroo sana. Barattuu kutaa saddeetii turte. Saddeet sagalee waan akkasii turte. Innaa maal goote beektu? Abbaa koo wajjin akkas jiranti keessa turutti hin seenini. Jiranti wal baruun jira. Jira waan akkasiitiin wal baran. Bara durii immoo. Maatiin hin beeku taanaan hiriyaan bakka namootni naannoo beekan taanaan waan akkasii keessa galuun baay'ee nama qaanessa safuudha baay'ee hiriyaa qabdi turte hiriyaan siin kun durbaadha. Innaa seen maal gootii baay'ee jiraamti namti tun guddatiin ijoolleen xixiqqoo ta'anii waan gadhee keessa akkati seentu kan si godhan. Waan hamaatti serga. Ijoollee shifiidha garuu maaltu akkas godhaa akka xaqqas jettee hin guddastu kanatti jettuun jirumti. Inni haree akkasii qabdi turte. Yeroo sanatti waggaa 16 baay'een dogongorte jechuudha. Isarraan kaatee mucaa sana hin balaaleffattee intala durbaa sana. Erga na deessee ana durbaa tokkoof dhiira 4 qabna ammoo warra kanallee ijoollee durbaatti hin siqin isin hin taatu. Anaaf naan taanii jetti. Argitee hangam akka dhiibbaa irratti uume. Sababa kanarraan ka'ee ijoollee yoo natti siqellee ijoollee durbaatti siqee. Haati kukkaan isinan jettu sanatu sammuu koo keessa kiliik kana godha. Nanna'a, nan deebi'a, nan dhiisa. Nama garraamiidha jiramti amma gibbii irratti illee argitee taanaanii maamii daadii minaamni warri waliin janna. Nama ijoollee durbaa akka haadhaan namatti yaadan si kunuunsan waan baay'ee siin godhan jiru. Isaanitti illee si kunuunsu raadha. Yoo natti siqelle amma guddadhe ergannaa of baree waan tammee qarra ga'ee shaamarran gara kootti gaafa dhuftu haati kukkaan isinan jettu sana sammuu koo dhufee na tuqa. Nanna'a, nan dhiisa. Nama mana gaa nan jibba nan soraadha. Hangamamma namarratti dhiibbaa uumu. Sababa akkasii jiran kaane wal jibbuu hin dandeenye ijoolleen shamarran. Garuummoo waan harmee kee mudate sisa mudata jechuu hin dandeenye. Maal dhugaadha. Garuu isaan akkas ta'anii garuummoo kan siif du'ee bakka ga'uu hin dandeenye kan siif ga'uu beekatu jira. Maal dhugaadha. Garuu isaan waan akka kana ta'aniif qofa. An shamara durbaan barbaadu jechuun. Sabab malee akkas jechuun hin danda'amu. Dandeessu garuu dhiibbaa asirratti uuma jechuu barbaadeen malee. Dhiibbaa asirratti uuma malee jiramti. Haali ati keessa guddatteef. Maatii sammuu kan kee keessa ture. Of caalumaa yeroo umurii gadiitti maatii kee dhaggeessa. Ammoo garuu ati akkam gochuu qabdu ture. Ammoo horii eeguutu jettee wayyoo. Of bartee booda ilaalu.
ما تنكن أكوري تنقول دي سجل وانوري سمكين نكايدر فكينا في أمانتايو وكراماتي نرقني أمانتا ماتي كينا وانتايف ووري ننجنن لغا وان قدنف سرين سنو نفقات إيجي أسيمبا نمبو دمون جولين باين أمانتا نججيرة أكم سن إلال شلين نججيرة لياتي لالو فكينا في وانيات كان كميدي اللي يجرات أتلين تلاتي وصلال تجنا ما يريا كينا انتاتا مونتاتو دفتاني فكسنا باتن التوليرا أتاو وام الليفو أنكان نجدو بربادو نام إلالي تونتاني وانتا نفيدو فوانتا نفيني إلالي مرتيسو نام دندي جدا هاي إيجا ياركينا ratto ligalu andande natte fakkatu ga yom wan tan golabam ne da goto take nya fiyo da barsino qarra akasoya sanis yo golam ni noya kasimiti haye da wato tken yad diraf dubartin tok hiriya duga taun dandan je duratti asiya cigingilja asim banijira akum yad kanra woligalu dadam isano mal jettan dubartin tok diri tokkin hiriya duga taun dandan gafi je رات كومنتي جالا نوبرريسا اغ توربانيت ولتي ديفنوت نغان نوترا